Loltoota Tigraay waliin araara kan buusan Ministirri Muummee Abiy Ahmad naannoo keessa dhalatanii fi hundee siyaasaa paartii isaanii ta'e keessatti garuu rakkoon nageenyaa hammaatee itti fufeera. Ajjeechaan booda kana keessumaa hidhattoota Amaaraan godinoota Wallaggaa fi bakkeewwan Oromiyaa daangeessanitti hammaate muffii uumee dargaggoonni aangootti bahuu isaanii tumsan mormii ibsachaa jiru. Miseensonni paarlaamaa miseensa dhaaba biyya bulchuu ta'anii fi Oromiyaarraa filataman akkuma Tigraay Oromiyaa keessas nagaan akka bu'u ifatti gaafataniiru. Adeemsa hin baratamne kanaan miseensonni uummata isaan fileef sagalee ta'uu dhaban jedhamanii qeeqamaa turan si'achi akka dubbatan ibsan. Marii erga taasisaniin booda xalayaa fuula 3 qabuu fi qabxiiwwan 10 irratti wal ta'an Ministeera Muummee Abiy Ahmadiif erganiiru. BBC'n addatti qindeessaa miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa Oromiyaarraa filataman gargaaraa Piroofeesara Buzaayyoo Daggafaa waliin turtii taasiseera. Gargaaraa Piroofeesara Buzaayyoon godina Wallagga Bahaa buufata filannoo aanaa Jimmaa Arjootti filamanii paarlaamaa seenan. Ammayyuu Taanaatu gaafate. Akka bakka bu'aa uummataatti yaaddoon uummata keenya nuufis yaaddoo keenya furmaata atattamaa barbaadaa jenneetu kan nuti keenya jechuudha. Kanaaf maaltu itti aana waan jedhu nuti callisnee dhiisna otoo hin taane itti deemna jechuudha. Nuuf amma kan jalqabaati nuti akka miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa marsaa 6ffaa Oromiyaarraa bakka buuneetti haala kanaan walitti dhufnee mari'annee ibsa akkasii baasuun nuuf kan jalqabaa waan ta'eef nuti dhimma biraa hin qabnu, dhimmi keenya dhimma uummata keenyaati, uummata keenyatu nu filate, kanaaf sagalee ta'aniifi jechuudha. Sagaleen kun immoo sagalee akkasumatti lafatti hafu miti, hojiitti hiikamuusaaf immoo tokko tokkoosaa ni hordofna jechuudha nuti. Kanaaf furmaata argataa jettanii abdattu akkasii yaada keessan irra akkasii nu badde. Sirriitti argata, argachuu qofa miti, sirriitti argata. Uummanni keenya nagaan argatu taanaan nullee achuma keessa maal goona achi keessaa nutis. Wanna gaarii naa kaaftan miseensonni mana maree keessumaa naannoo Oromiyaa irraa bakka bu'oonni paarlaamaa federaalaa seenan sagalee uummataan ta'anii rakkoo uummataan dubbatanii uffatuma aadaa uffatanii gartaa godhanii siin qeequ. Wanna akkasii irra deddeebiin argaa turre amma maaltu dhalate innaan as dubbachuutti kaatan jedhanii kan gaafatan jiraachuu malu maali deebiin keessaa? Paartii mormaas yoo ta'e eenyullee yoo ta'e disipiliiniidhaan bulaa, dambiidhaan bulaa, sagantaadhaan bulaa isa kanaan deema jechuudha malee qofaatti ba'ee namni tokko iyyuu hin danda'u jechuudha. Waan dursitee irratti walii galtuutu jira. Akkamittiin uummata kana fayyadna jettee irratti walii galtaa adeemsa paartiitiin raawwatamaa. Huccuu aadaas haa ta'u, suufiis haa ta'u uffannee dhaqnee harkatti baasuun waanuma sirriidha jechuudha. Namoota keessoo paartii hin beeknetu isa kana jedhaa jechuudha. Haa ta'u garuu waan amma sitti kaasne kuni yeroo normal conditionii ta'ettidha kan jechaa jiru. Haalli amma keessa jirru garuu tokko kan kaleessa qabsoo barsiifne daangaa cabsee yeroo inni itti uummata rukutu, keessoodhaan immoo duraanuu rakkoon nageenyaa dhibee yeroo itti uummanni gar malee rakkatu haala kana callisnee ilaaluu hin dandeenyu. Daangaan Oromiyaa yeroo itti sarbamu haala kana callisnee ilaaluu hin dandeenyu. Rakkinni kun uummata keenya irratti dheerate. Kanaaf karaa seera baasuu qofa otoo hin taane sagalee taanee jiraachuu mul'isuunis uummata keenyaaf abdii guddaa qaba. Uummanni keenya bakka bu'aan achii qaba akka jedhuu fi dhimmi kun immoo bakka bu'aa qabaachuu qofa otoo hin taane akka sirriitti galma ga'u waan beeknuuf kanaaf eegalle malee taphaayyuu eegalle miti sagalee waan qabnuuf jechuudha. Kanaaf amma adeemsi eegaltan kun furmaata fiduu danda'a, mootummaa irratti dhiibbaa fiduu danda'a jettanii yaadduu? Dhiyootti fida, turuu otoo hin taane dhiyootti fida. Kan kaafne sitti waan adda ta'e hin jiru, waan karoora mootummaan qabate irraa adda wanni kaafne hin jiru jechuudha. Waanuma mootummaan kaasedha. Rakkoon nageenyaa ulfaataan jiraatus Oromoon bakka yaade ga'ee jira, lagas ce'ee jira, injifachuu Oromoo sirriitti beekna jenne. Garuu immoo haalota adda addaatiin keessoodhaan wal sakaaluudhaan alaan duraanuu diinonni Oromoo kan kaleessa jibba Oromoo irratti qaban kun walitti dhufanii Oromoon akka nagaa dhabu taasisuun sirrii miti jennee tokkummaan Oromoo barbaachisaadha. Oromoon keessaan walii galuu qaba. Oromoon wal qooduu hin qabu. Gandaan amantaan wal qooduu hin qabu. Oromoon tokko yoo miidhame inni kaanis walumaan miidhama. Salphachuun Oromoo tokkoo salphachuu Oromoo birooti. Kanaaf waliin taanee nagaa keenya eegsifannee itti fufuu qabna biyya kana keessatti. Akka mootummaatti immoo nagaa kana fiduu keessatti paartiin, mootummaan, bakka bu'aan uummataa callisuu hin qabu. Nagaatu nu barbaachisa jedhee waan irraa eegamu bahuu qaba. Hundumtuu gahee isaatiin jennee akka bakka bu'aa uummataаттidha kan nuti gahee keenya bahaa jirru. Gaheen kun immoo akka milkaa'u shakkii hin qabnu nuti waan hin xumuramiin eegallu waan ta'eef jechuudha. Paarlaamaa keessatti gaafas yeroo mari'attan miseensonni paarlaamaa argaman meeqa ta'u? Isa gaafa roobii jechaa kiyya. Almost harcaatiin tokko tokko jiraatus gara 80 inni. Akka hubannoo kiyyaatti rakkoon ijoo amma Itoophiyaa keessa jirus sanuma Oromiyaa dabalatees rakkoo nageenyaati. Wanni ijoo isin gaafattan mootummaan lammiilee akka tiksu, daangaa akka tiksu akkasii. Kanuma nagaa daangaa heerri mootummaa kabajamu kana kan nuti kaafne achi keessatti nagaadha. Waa hundumaaf bu'uurri nagaadha jechuudha. Nagaan immoo xiiqii wal qabdee wal morkattee hin dhufu jechuudha. Teessee mari'attee nagaa fidda jechuudha. Kaabatti akkamitti dhufe? Oromiyaatti maaliif dida? Hin didu jechuudha. Kanaaf uummataaf jettee waa dhiistaati. Rakkachuu uummataa laaltee waa dhiista. Rakkachuu uummata kee laaltee bakka kabaja qabdu ofirraa dhiifta. Rakkachuu uummata kee laaltee aangoo dhiista. Rakkachuu uummata kee laalteetu nagaa fidda malee tokko tokko mo'uudhaaf shaampiyoonaa ta'uudhaaf miti jechuudha. Nagaa yoo yaaddu uummataaf yaadda. Uummanni kun nagaan bahee hagalu yoo jette aarsaa kafalteetu nagaatti deemtaa jechuudha. Dhimma rakkoo godinaalee Wallaggaa fi mala furmaataa isaan eeran akkasumas karoora isaanii itti aanu irratti waan dubbatan kutaa itti aanuun bor isiniif dhiyeessa. Korrii Ameerikaa dursitoota Afrikaa marsaa lammaffaan ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad dabalatee geggeessitoonni biyyoota 49 irratti hirmaatan har'a Muddee 13/2022 jalqaba. Ijoon dubbii kora kanaa maali? Maaltu eegama? Hamza Hussein. Korri guyyoota sadiif geggeeffamu kun rakkoowwan addunyaa qoraa jiran akka rakkoo jijjiirama haala qilleensaa, bulchiinsa gaarii, wabii nyaataa, fayyaa addunyaa akka dabalatu yoo ta'u, filannoowwan daldalaa fi investimentii Ameerikaa Afrikaa jajjabeessuu irrattis ni xiyyeeffata. Korri kun Afrikaan gahee ijoo ji'oopolitikaa keessatti taphataa jirtuuf beekamtii kennuu irratti kan hundaa'edha ka jedhan gorsaan nageenya biyyaalessaa Ameerikaa Jaak Sullivan, ardiin kun uummattoota Afrikaa qofa osoo hin taane egeree addunyaas qixa qabsiisti jedhan. Koricha irratti geggeessitoota biyyoota Afrikaa 49 akkasumas gamtaan Afrikaa affeeramaniiru jechuun ibsa gaazexeessitootaaf kennan kanarrattis dubbataniiru. Kora Ameerikaa dursitoota Afrikaa torban kana keessa geggeeffamu irratti Pireezidaant Baayiden garee biyyoota 20 keessatti gamtaan Afrikaa bakka dhaabbataa akka argatuuf deeggarsa taasisu jedhamee eegama. Ameerikaan warra Afrikaatiif carraa daldala qaraxa irraa bilisa ta'e fayyadamuu AGOA jedhamuun beekamu waliin walqabate ministeerota daldalaa biyyoota Afrikaa carraa kana fayyadaman waliin kora geggeessitus har'a beellama qabatteetti. Ameerikaan waraana Tigraay waliin walqabsiisuun sarbamni mirgoota namoomaa raawwatamaniiru jechuun faayidaa daldala qaraxarraa bilisaa AGOA Itoophiyaan irraa fayyadamaa turte dhorkuun isheen yaadatama. Poolisii Federaalaa miseensa mana maree mootummaa naannoo Somaalee buufata xiyyaaraa Jigjigaatti rasaasaan rukutee ajjeesa irratti adabbiin du'aa murtaa'e. Maatiin dubartii ajjeefamtee murteen darbee garaa akka isaan ga'e BBC Afaan Somaaleetti himaniiru. Hamza Hussein. Manni murtii olaanaa Jigjigaa dhaddacha guyyaa kaleessaa ooleen poolisii federaalaa miseensa mana maree mootummaa naannoo Somaalee Jawaariyaa Mohammad Subi'is rasaasaan rukutee buufata xiyyaaraa Jigjigaatti ajjeese irratti murtii du'aa dabarseera. Miseensi poolisii federaalaa kun mirga oliyyannoo akka qabus manni murtii kun ibseera. Poolisiin kun rasaasa dhukaaseen miseensa mana maree kana ajjeesuun cinatti miseensa maatii tokkoo nama 3 madeesseera. Murteen du'aa kun erga darbee booda BBC'n Afaan Somaalee obboleettii miseensa mana maree ajjeefamtee kataate Fahiima Mohammad Subi'is dubbisee ture. Isheenis murteen darbe sirrii fi ga'aa ta'uu dubbatte. Dil bini'aadam wax lagu farxa ma aha, laakiin iyadoo tahay haddana wadada. Nama ta'ee kan du'a dhala namaatti gammadu jira jedhee hin yaadu. Haa ta'u malee namni kamuu yakka hojjeteen seeraan gaafatamuu qaba. Akka maatiitti murteen darbee jabina nuuf ta'eera. Murteen kun ammoo mootummaa uummanniif seerri nu cinaa jiraachuu mul'isa. Murteen adabbii du'aa darbe kun akkamiin akka raawwatamu ammoo gara fuulduraatti arguuf jira jechuun yaada ishee kennite. Aad bay noo farxad gelisay. Jawaariyaa Mohammad miseensa mana maree mootummaa naannoo Somaalee fi miseensa koree giddugaleessaa paartii Biltsiginnaa turte. Miseensi poolisii federaalaa qondaala mootummaa kanatti dhukaasee ajjeese namoota biroo 5 madeessuunis yakkamaa jedhameera. Kanneen rasaasa poolisii kanaan rukutamanii hospitaala seenan keessaa tokko hojii geggeessaa intarpiraayizii misooma bishaanii naannochaa akka ta'an obbo Muhammad Umar. Poolisiin kun sababa maaliin tarkaanfii kana akka fudhate sirriitti beekamuu baatus namoonni naannoo sana turanii fi taatee mudate ijaan argan miseensi poolisii kun qaamolee nageenyaa buufata xiyyaaraa keessa turan biroo waliin wal qoccolaa akka turanii fi ajjeechaan kun erga raawwatee booda buufati xiyyaaraa sun yeroof cufamee turuu himan. Sababni osoo nuti kenna isiniin jenne nu gurgurtan. Jalmarroon hoggana keenya Jalmarroon lolchiisaa keenya Jalmarroon hogganaa keenya bilchaataa keenya goota keenya diinaa miti Jalmarroon kadiina jedhuun Habashaa qofa Jalmarroon sanyii. Gaachana keenya. Woboon. Loltuu keenya. Woboon. Gaaddisa keenya. Isa jalatti. Hubanna. Isa jalatti. Aduu deenna. Isa jalatti. Rooba deenna. Jaalmarroon. Hoollichi deengee. Hoollichi deengee. Jaalmarroon. Jaalabdii Raggaasaa. Gaachana keenya. Jajjabeewwan keenya. Woboon. Gaachana keenya. Woboon. Dhiiga keenya. Diina keenyaa miti. Diina keenyaa miti. Diina keenyaa miti. Woboo adamsuun. Uummata Oromoo adamsuudha.